Khidmaa abbaa manaa tana laaffisuu Qur'aanaa fi zikriidhaaf jaanii. Waan kana kamtu caala mee? Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Hordoftoota fi daawwattoota keenya kabajamoo sagantaa tokko qabannee isinii dhufnee jirra. Hanga xumura sagantaa keenyaa nu faana turaa isiniin jenna. Beekumsa guddaa akka irraa argattan abdii qabna. Hayyee Ummu Muhammad mee gara sagantaa keenyaa dabarru. Hayyee. Mee Ummu Muhammad Dubartii takkaaf yeroo soomanaa kana egaa silaa ni beekna dubartoonni nyaata qopheessuu fi khidmaa abbaa manaatii fi maatii isiitii fi kanaaf hedduu shaakalamoodha. Kanaan wal qabatee mee Ummu Muhammad soomanaas tahee yeroo soomana hin tahinis tahee abbaa manaa khaddamuudhaa fi khidmaa abbaa manaa dhiisanii Qur'aanaa fi zikrii faa qara'uu kamtu caala? Fakkeenyaaf osoo Qur'aana qara'anii faa hafxira yeroo irraa baasuu, yeroo nyaata abbaa manaa kana achi fageessuu yeroo irraa baasuu, khidmaa abbaa manaa tana laaffisuu, Qur'aanaa fi zikriidhaaf jaanii. Waan kana kamtu caala mee? Bismillaahi salaatu salaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Khidmaa abbaa manaatu caala. Maaliif jennaan dubartiin takka eega waajiba gaggeeyfattee booda khidmaan abbaa manaa sunnaa hunda caalti waan ta'eef khidmaa abbaa manaatu caala. Eega waajibaati sunnaa hunda khidmaa jaarsaatii caalaaf jechuudha. Ee, khidmaa abbaa manaatu caalaa Akkana jechuudha. jechuun khidmaan abbaa manaa tun ibaadaadha jechuudha. Ibaadaadha. Aha. Gara Rabbii si dhiyeessiti. Khidmummaan jaarsaa tun. Khidmaan jaarsaa tun gara Rabbii si dhiyeessiti. Aha. Amrii Rabbiiti. Aha. Isa isa khaddamuun Aha. ibaadaa qacoollatti ibaadaadha. Jaalala qofaaf waliin kaddamanii jechuudha. Akkana. Kanaafuu dubartoonni keenya maal godhuu qaba? Abbaa manaa kaddamuu qaban. Niyaa isaanii tolfachuu qaban. Niyaa isaanii tolfachuu qaban. Niyaa isaanii- Ibaadaadhattis niyachuu qaban. Akkana. Eewwaa. Kanaafuu Qur'aana qara'uu fi zikrii godhuudhaan khidmaa abbaa manaachi fageessuurra yookaan laaffisuurra Qur'aanni sun hafee eega waajibaati Khidmaa abbaa manaa khidmaa abbaa jabeessuu manaa qaban. qaceelloo jabeessuu qabanii jechuudha. Akkana. Okay, waan kanarratti meegaa kanuma haasawuu fi qofa osoo hin taane ragaanoo ni jira. Ee ragaan ni jira akka ajaa'ibaatti. Okay, meerra nuu kootta. عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلت المرأة خمسها وسامت شهرها Hayyee. وحفظت فرجها Hayyee. وطاعت زوجها Hayyee. قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت رواه أحمد وصححه الألباني. Albaanii. Okay, إذا صلت المرأة خمسها. Dubartiin takka hoggaa salaata shanan sii tiifattee. وصامت شهرها. Baatii Ramadaanaa soommantee. Okay, وحفظت فرجها. Qaama saalaa isii tiifattee. Haraamirraa. Haraamirraa tiifattee. Okay, وأطاعت زوجها. Qaalii abbaa mana isii gootee. Aha. وقيل لها. Isiidhaan ni jahama. ادخلي الجنة. Jannata seeni. من أي أبواب الجنة شئت. Hulaa feeterraa jannata seenii isiidhaan jahama. Tanuma feete seenii hulaa jannata. Tanuma feete seenii isiidhaan jahama. Yaa maashaa Gaafa Allah. qaalii abbaa mana isii goote. Kanaaf dubartiin takka jannata seenuudhaaf Khidmaa abbaa manaa. waajiba rabbiitii fi khidmaan abbaa manaa isiif gayaadha jechuudha. Akkana. Qaalii jaarsaa khidmaa abbaa manaa. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kanaaf dubartoota keenya yeroo soomanaatis akkaan itti jabaadhaadha. Kanaaf niyaa teessan tolfadhaa, khidmaa jaarsaa irra jabaadhaa. Dhageessaniimi irra jabaadhaadha. Rabbi isin haa laaffisu insha Allah. Daawwattoota keenyaan asumaanuu salaamtaa jeeni Ramadaan illee bagattiin si gahan jeen. Salaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Hordoftoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo baatii Ramadaanaa baga ittiin geessanii baga walumaanuu geenyeen isiniin jaa inshaa Allah namarraa fayyadamu Rabbi naaf isinis haa taasisu. Bye bye.